Macarrasaarra mucaan kun naaf amanamuu didee, maal gochuun qabadee hiriyoota kootiin gaafa mari'adhu. Mee silkii isaa nuu kennimee yaada isaa laallaa naan jedhanii, silkii isaa gaafan kennuufi ijoolleen gaafa wajjin haasa'uu jammaranii, ani du'een bada malee ishiin barbaadu, du'een bada malee ishiin fuudhu, ani ishiin fedhu jedheetu itti hime jechuudha. Ijoolleen dhufanii akkas naan jedhanii, lafaan jiru wallaalee baqqaa. Yeroon kana dhaga'u gurri koo baay'ee rifadhee, baay'een gadde, lafa jireenyi koo na hadoode, waanan ta'u wallaalee. Achumaanii tokkoffaa maallaqa kootti baasee, lammaffaa jaalala nama kanaa, nama kanatti waanan balleessin qabu. Amaneen itti galee, jaalala dhugaan isa jaalladhee, borii abbaa manaa naaf ta'a, jaalallee dhugaa naaf ta'a jedheetanii fixeen isa jaalladhee, nama kana amanee, innaa namni kuni deebi'ee akkana na godhe. Maal fuudheetu dubartii mana nyaataa wajjiniin, mana kaaffeetti dubartii wajjin footoo ka'eetu, kunoo ishii kanan fuudha, sis nan fuudha, ishii kanas nan fuudha naan jedhee na doorsisaa. Achumaani baqqaan nan boo'a, nan gaddaa. Ani isin barbaadu, bakka kanaan booddee yookaan ishii faana bahi yookaan na faana bahi jedhaani. Tokko sitti barbaadna, sadii fuudha naan jedha. Tokko sittan barbaada, sadiin fuudha naan jedhee na ashoofa, natti qallada. Akkas taanaan bakka ani maallaqa koo bichaan barbaada, maallaqa koo naa deebisi jennaan. Maallaqa kee waggaa kurnan kana sii deebisanii natti ashoofa. Waggaa kurnan kana sii deebisa jedhee natti ashoofa. Maallaqa kee waggaa kurnan kana malee hin argitu naan jedhe natti ashoofa. Bakka ijoolleedhaanis dhaqaatii maallaqa koo ni naa deebise naaf kadhadhaan jedheeni, anaan akkas naan jedhan. Ijoolleen gaafatanii maallaqa malsii tokko jalaa deebisuu dide. Malsii tokko deebisuufii dide, ijoolleen kadhataniitu jechuudha. Jalaa qabuu dide, sagalee isaanii dhaggeeffate. Achumaan garaan koo na cite. Ani baay'een isa jaalladha waan ta'eef garaa koollee baasee isatti himadhe. Haadhan qabu, haadha naaf ta'i. Seenaa koo ijoollummaa irraa kaasee adagaa narra ga'e hundumaa, waanan keessa darbe hundumaa, seenaa koo, icciitii koo taa'ee itti himee, naaf ta'a, ishii waliin taana amma dhumaatti naan jedhe. Siif amanama jedhe, fuula waaqaaf fuula rabbii kana biratti, fuula koo fi fuula rabbii duratti waadaa naa gale. Deebi'ee na kaadee, deebi'ee siin beeku naan jedhe, deebi'ee na garagalee, du'een bada malee ishiin barbaadu jedhe. Akkanattiin ani amma wannan barbaadu maallaqa koo, rabbii tokkicha sodaate, nama waaqaan bulu ta'e, maallaqa koo bicha yoo danda'amaa ta'e akkanii naa deebisuun barbaada. Amantaa isaallee dura pheenxeedha jedhe, deebi'eetu immoo yeroo walitti dhufne waggaa 2n barana pheenxeedha jedhe. Amma immoo deebi'ee amantaasa waaqeffataadha, warra lagatti bulanii fi warra qaallutti bulanidha. Amantaan koo kanadha naan jedhe. Waaqeffataadha, kanadha naan jedhe. Dura immoo amantaan koo pheenxeedha naan jedhe. Amma immoo garagalee amantaa isaallee warra lagatti bulanii, warra qaalluti naan jedhe. Akkanatti na acabarbaree, akkanattiin na ajjeesee, lafa na kaa'ee, akkanatti natti taphate namni kuni. Yoo danda'amaa ta'e ani koshinaa harabaa xinnaan na ifatee, guddaan na ifatee, dhiiga koo tufee, hojii humni koo hojjechuu hin dandeenye hojjedhee, halkanii guyyaa gubadhee, ciqiciqii madaamii waan hundumaa waan irratti ta'u, ciqiciqii isaanii, adagaa hojii isaanii, waan meeqa danda'e. Akka hin taanetti lubbuu koo gurguree nama jiraatudhaan, biyya hormaa dafqee xaaree nama buludha. Yoo rabbi tokkicha sodaate dafqa koo bicha akka inni naa deebisu barbaada, yoo danda'amaa ta'e. Akkasiin na gargaartanii, akkasiin na cinaa dhaabbattanan barbaada. Yoo hin danda'ama ta'e. Obboloota koo warra biyya harabaa jiranii immoo ergaa natti dabarsuu barbaaddu, seenaa koo. Akka barbaadanitti yoo namni isaan jaallate maallaqa isaanii, anuutu gurri koo dhaga'u, utuu gorfamnu, ituu miidiyaa hawaasa gal dhaga'uuni, kana na godhee, jaalalli isaa kana na godhee. Tokkoffaa nama inni walitti dhufe waan ta'eef jedheen amane, akkasumatti zum jedhee walitti dhufne, feesbuukiidha walitti dhufne, nama walitti nu fide jedhee isa amanee. Bahee laphee koo isaaf kenne, onnee koo isaaf kenne, iciitii garaa koo isatti hime. Sadarkaa kanarra na ga'ee na gane. Waaqni isaa ganu, lafti isaa ganu. Dafqi koo ibidda isatti haa ta'u. Halkanii guyyaa isaa gubu. Waaqa irrattis lafa irrattis isaa nyaatu, isaa gubu. Ibidda bara baraatiif isaa qopheessu. Ani waanan jedhu hin qabu. Dafqa koo Rabbi naaf haa falmu, naaf haa faradu. Dhugaa koo, haqa yoon qabaadhe, dhugaa yoon qabaadhe, Rabbi dafqa koo naaf haa falmu, naaf haa faradu, naaf haa baasu dhugaa koo. Waaqayyo naaf haa falmu, naaf haa faradu. Innaa seenaa koo ergaa kan akkati naa dabarsitu siin jedha, kabajaan ati gaafadha, obboleettii koo, akkati na cinaa dhaabbattu, akkati na gargaartu barbaada. Haadhoo koo, eebbifami. Gooftaan immoo bara keef jireenya kee haa eebbisu. Eebbifami. Waan asii godhuun dhabe. Haadhoo koo, galatoomi guddaa isaa. Eebbifami. Waaqni siif haa tolu. Tola kee waaqarraa argatta. Gatii dadhabbii kee inni siif haa kaffalu. Gatii gaarii kee inni siif haa yaadu. Yoo ati waan gaarii namaa yaadde, waan gaarii situ si eeggata, waan gaarii si yaada waaqni. Waaqnumti tola kee siif haa deebisu, giiftii koo, nuu jiraadhu. Naa dabalatammoo ani waggaa 2 dirasii biddeena koo cufee goddanyaan qaba jedhee, yoo namni na gaafate illee, gaaffii jaalala yoo namni naa dhiyeesse illee, goddanyaan qaba. Ani hin barbaadu. Kanan akka daawwitiitti ilaaluun qaba. Eenyuun iyyuu isan jijjiiru jedhe itti boonaan ture. Kanan ta'a siin seene. Waaqayyo immoo gaa kan midhaan koo bishaan koo naaf haa baasu, ni nan dhowwatiini. Isaaf immoo gaa hojii isa Rabbi haa kennuufi. Biddeena koo cufee, gabaa koo cufee, hamma yoonaatti waggaa 2 dirasii naa cabaarbaree, na qabee, dafqa koos nyaatee, naassaa cabaarbaree, biddeena koos cufee, sadarkaa kanaan waggaa 2 dirasii na ga'e. Waaqni bichaan hojii isaa isaaf haa kennu. Hojii isaa san dhowwatii. Waaqni Rabbi tokkichi, dhugaan hin qallatti malee hin cittu. Dhugaan koo, dafqi koo, dhugaan koo, cubbuun koo isaa gaafatu. Fuula Waaqaa duratti, fuula namaa duratti illee. Naa nama kanaa akka danda'amaa ta'etti, namni kuni bakki inni jiru Adaamaadha. Hojiidhaanis jireenyaanis namni kuni akka maallaqa koo naa deebisu kabajaani. Yoo Waaqa tokkicha beeka ta'e, Waaqa tokkichatti amana, Waaqa tokkichatti bula ta'e, dafqi namaa xuriidha, namaaf hin ta'u. Dafqi koo kun baay'ateef illee miti ganzabni kun. Namni kun akkamitti jaalallee dhugaan siif ta'a jedhe, yaa Waaq jedhe, ganzabuma koo nyaachuuf na lakkafuu dhufe. Yaa Waaq jedheedhuma ganzaba koo narraa nyaachuuf dhufe, na lakkafe. Jaalallee dhugaan sii ta'a jedhe, hammuma qarshii narraa harraabbatutti waggaa 2 dirasii na wajjiniin taa'ee, nan galaa jedhee, gaafa nani galma koo hunda itti mee, gaafa galmi koo dhiyaatu deebi'ee na gane. Waaqni isaa ganu, lafti isaa ganu, ardiin kun isaa ganu. Hojii isaa Rabbi isaaf haa deebisu. Dhiirri hundi dhiirri dhiira ta'eef miti kan surree hidhatu hundiyyuu. Gaariinis akkuma jiru yaraanis jira. Namni hundi tokko miti. Dhiira jechuun walitti maqaan isaanii dhiirummaadhaan walitti yoo waamame iyyuu, dhiirri nagaanis jira. Namni amanamuu, Waaqa jaalala dhugaa beeku, Waaqa tokkicha, Rabbi tokkicha sodaatus jira. Dhiirri gantuunis, hattuunis, nyaattuunis, dafqa namaa arraabuufis yaa Waaq jettee kan adeemtus jirti. Ishiin egaa lafarrattis jireenyi ishii gubataa ta'a, waaqarrattis gubataa ta'a, boqonnaan argattu. Dafqi namaa humaa ishiidhaaf hin godhu, ishiidhaaf iyyuu hin barakatu, ibidda ishiitti ta'a, nagaayyuu ishiidhaaf hin kennu. Kanaafi obboleewwan keenya biyya Arabaa jiranii fi nama jaallatanii akka maallaqa isaanii hin ergine ergaa natti dabarsuufi qabdu. Maaliif anuutuun dhaga'uutu gurri koo jaalala isaatiin mo'amee amanee jechuudha. Kana keessa gala jechuudha. Jaalalli isaa kanaan booddee jaalalli namuma jaallataniif lammata akkam yoo amanani qalabatii illee godhatanii biyyaa ba'an yoo ta'e, maallaqa isaanii ittiin ergini. Maaliif isuma dhirsaaf niitummaa waliin jiran iyyuu ganzaba isaanii gaafuma galtee wajjin itti jiraatti waan ta'eef, ganzaba ishii baaftee dhiiratti kennuu miti. Abbuma manaa ijoollee wajjin horteellee yoo ta'e. Bakka ganzaba ishii qoxxobachuu mana baankiitti gaafa galtee isumaan waliin jiraatti waan ta'eef, eessa geessiti ishiin kophaatti? Kanaafi as taa'anii birrii maatii ofiillee yoo gargaaran namaa wayya. Dhiiratti abbaa manaa naa ta'a jedhanii ganzaba ofii erguun kunoo balaa kanarra nama buusa. Waggaa 2 dirasii waliin turre, hammuma narraa arraabbatutti, hammuma narraa nyaatutti, waggaa 2 dirasii afaaniin na loogee, afaaniin waan meeqan dhugaa natti fakkeessee, soba dhugaa natti fakkeessee, yaa Waaq jedhee dubbii dhugaa natti naasa'u, dubbii sobaatti waaqa meeqa waamee kakataa. Gantuun, hattuun akkanuma gaa, Waaqayyoon qabdu, Waaqayyoon beektu. Nama kana baay'ee urdatiidha. Maqaadhaaf barsiisaadha. Laaboraatoorii mana barumsaa Adaamaati. Deebi'ee yeroo dubartii haadha dhalte qaba, obboleettii wajjin dhalate qaba. Namni kun dubartiirra dhalate. Deebi'ee dhalate. Deebi'ee barsiisaadha. Laaboraatoorii mana barumsaa Adaamaati. Deebi'ee yeroo akkana na godhu namni kun, mee fuuluma barattoota isaatiiyyuu maal jedhee dhiyaata kuni? Gantuun, hattuun yeroo akkana nama gootu hin barsiisa moo? Ofiiyyuu hin baranne, maal nama barsiisa namni akkana? Miidiyaa irratti maqaan isaa yeroo kana jedhamu inni iyyuu maal jedha? Warrumti isa jalatti taa'ee baratu iyyuu maal jedha? Kun maqumaaf malee kun hin baranne, sammuu doomaa baatee deema. Sammuu maqaadhaaf barate malee kun isuu nama barate, nama yaadu ta'e, inni iyyuu kana nan godhu. Sadarkaa kana namni akkasii nama hin ganu. Namni akkasii dafqa nama kan nyaatu nama akkasii miti. Nama akkasii miti namni dafqa namaa nyaatu. Nama baratee barsiisu miti. Ofii isaayyuu barsiisa malee nama barsiisaa ta'e akkamitti akkana nama godha? Akkamitti nama nyaata? Waan hojii isaa kennuufi kan ammoo hojii isaan argata, waan facaasee naammata. Ani Rabbi tokkichatti hafe, yoo danda'amaa ta'e maallaqni koo akkanaa deebi'u barbaada. Yoo danda'amaan taane immoo Rabbumatti kennadheen dhiisa. Kuni hurdatii cimaadha. Barsiisaa ta'anii yeroo dafqa dubartii nyaatanii, dubartii biyya hormaatti gubattu, humna dubartiitiin birriin akka hin taanetti biyya hormaatti xaaranii, buxxaranii, halkanii guyyaa gubatanii, ciqiciqii meeqa danda'anii, adagaa meeqa keessa darbanii, bu'aa bayii meeqa keessa darbanii fidanii, abbaa hojjetee beekutu beeka malee kan hojjetee hin beekne namaaf hin beeku. Abbuma hojjetee beekutu beeka. Kanaaf maallaqni kun guddaa ta'ee miti. Namni kun akkamitti akkana na godha? Akkamitti na gana? Akkamitti dafqa koo nyaata? Barsiisaa ta'ee, laaboraatoorii mana barumsaa ta'e, akkamitti na gana? Akkamitti na nyaata? Kunuu maqaan isaa badii, maquma isaatu badi, manca'e. Inni of awwaarrate. Anillee ganzaba kana guddaa ta'eefis miti. Yoon dhabes Waaqa kootti hafee, yoo naa deebises, ilmoo namaa yoo ta'e, Waaqa tokkichatti bula, Rabbii sodaata yoo ta'e, naaf haa deebisu. Kana yoo danda'amaa ta'e akka inni naa deebisuun barbaada. Ilmoo dubartiirraa dhalate garuu akkanatti na gane, waggaa 2 dirasii baatee asiin na ga'e. Macarrasaarra na gane, galma koo gaafan itti himuu deebi'ee na gane. Waaqni isaa ganu abo. Gantuun duruyyuu Waaqni ishii gana, Waaqa jalaan baatu. Hojii ishiin argatti lakkaa'aa fi Waaqayyo. Ani nama jaalala dhugaa, dhugaan nama jaallatu, garaa qulqulluu nama jaallatu, garaa qulqulluu nama wajjin adeemu. Karaa amantiittis nama cimtuu, nama Waaqa beeku, nama Waaqa sodaatudha ani. Kara kamittis waan namaatti hin darbu, waan namaa hin fuudhu, dafquma kootiin hin xaaree, buxxaree bula, lubbuu koo gurguree bu'aa wayii meeqa keessa darbee hojjedhee buxxaree fida. Kun immoo duuriyyeen gandaa maqaadhaaf barsiisaadha. Laaboraatoorii mana barumsaa Adaamaati. Yeroo har'a yaa Waaq jettee waggaa 2 dirasii si jaalladhee, yaalallee dhugaan sii taate, yeroo dafqa koo nyaattee deebitee na gargaltee na gantu maal fakkaatame? Nama fuuldurattis, Waaqa fuuldurattis maal jedha namni kana? Waaqnimtuu maal jedhame? Ani Waaqa kootti hafe, Waaqni koo bichaan naaf haa falmu, naaf haa faradu, dhugaa koo naaf haa baasu, dhugaawwan qabaadhee natti haa ilaalu.